Tole, egaa sagalee kana dhageessaniittu dhugaa dubbachuudhaaf jireenyi biyya lafaa kun jechuudha bu'aa bahii hedduu qaba isinii galee. Yeroo tokko namni karaa tokko dhugaa kee yoo awwaale Waaqayyo immoo guyyaa eegee haala eegee dhugaa kee awwaalame sun sii baasa. Jarjaraan re'een hunduu lama taatu qalata jedha Oromoon gaafa mammaaku. Kana jechuun namni tokko jireenya jiraatu keessatti waan tokko ittiin jarjara hin ariifata yoo ta'e faayidaan agarsiisu. Maaliif amma yeroo horsiisan re'ittiin gaafa ishee lama taatee tokko yoo jalaa qalatan haala ishee taftee mitiire. Kanaaf Oromoon akkas jedhee mammaaku. Innaa jireenya jiraannu keessatti obsa barachuu qabna. Wanta goonu hundumarratti, wanta hojjennu hundumarratti kaayyoo keenya gara fuulduraa ga'uuf, mul'ata keenya gara fuulduraa arguuf maal gochuu qabna? Obsa horachuu qabna. Obsa yoo horanne waan hundumaa wanta yaadne biraan kamillee ta'e bira mageenya. Maaliif amma yeroo baay'ee ijoollota akkasii kanan duras viidiyoo baay'ee hojjedheen ture. Amma ishiin tokko waggaa 14 mana tokko keessa teesse obsaan yaa Waaqayyo ati haqa koon gattu jechaa obsaan amma har'aatti eegaa turte Waaqayyo akka ishee baaseef. Akkuma kanaa isheen kunis waggaa 1 fi ji'a 2 hojjette. Waggaa 1 fi ji'a 2 kana keessatti homo obsitee teessedha. Isinii galee obsiteetuma teesse. Osoo tokkotti obsa dhabee yookiin baduu dhaqaa yookiin of miidhuu dhaqaa waa baay'ee godhama. Obsa dhabdee yoo baddee balaan taan irra buuta. Obsa dhabdee yoo of miite yookaan sadarkaa of balleessuu yoo yaadde ofuma keefuu jireenya kee tuufuu dhabamte. Kanaaf maal baruu qabna? Obsa. Obsi furmaata waan hundumaa akka ta'e baruu qabna jechuudha. Tole, nagaa kolleen dhaqanne. Ashamaa harka fuuni akkam jirtu hordoftoota Siiban Gindoo. Bakka jirtanitti nageenyi baraara Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Ani nagaa kooti. Isinis akka nagaa taatan abdii guddoo qaba. Inni madda nagaa koof madda nagaa keessatti Waaqayyo maqaan isaa eebbifamu. Kun nama har'aan taasisee haala hunduma keessa nu dabarsee akka nuti teenyee gammachuus rakkinas waan hunduma waliin hirmaannu akka nuti walirraa barannu kan nu godhe Waaqayyo maqaan isaa eebbifamu. Akkasiin nagaa taatan illee abdii guutuun qaba. Egaa laayik gochaan jammaraa isiniin jedhaa sheer kompilinkiin hin jiru tiiktookii irra sira olee akkas dubbachaa jechuudha. Sheer naa godhaa koomentii naa godhaa maamilli koran afaan galatoomaa isiniin jechuun barbaada asumarraani naaf jiraadhaa. Egaa viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra jechuudha. Viidiyoon koo har'aa maaliif akka ta'e hin beeku tiraakii godhachaa jira. Rakkoo teekiniikaati yeroo tokkos viidiyoo hin geenye akkasumadha. Kanaaf viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra jechuudha. Viidiyoo kanarraa waan guddaa akkasiin barattan abdii guddaan qaba jechuudha. Maaliif obsi dhala namaatiif maal gochuu danda'u nu hubanna jechuudha. Obsi maal gochuu akka danda'u nu hubanna jechuudha. Egaa akkuma ani dura isiniin jedhee obsi ilma namaatiif hin barbaachisu jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf mucaan kun isheen jiraatu Saawudii keessa jechuudha. Saawudii Arabiyaa kana keessa kan isheen jiraattu waggaa 1 fi ji'a 2 jechuudha. Sababni isaan ittiin akkas gochaa turanii sababa maaliitiif niitii yookiin niitiin isheen bira hojjettu jechuudha. Mi'a cabsita jechaa ni turte jechuudha. Waggaa 1 fi ji'a 2 kana keessatti gaafa isheen miidhaa gaafattuuni mi'a cabsitee ati kana goote jechuudha. Egaa isaanii gaafa daba namarratti mura yookaan gaafa waan akkasii irratti siwanni jechuu barbaadanii waan xiqqoo qabata sitti godhatu jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf qabata sitti godhatu. Egaa maal godhu wanti hundumtuu carraadha waan ta'eef jechuudha. Miini nama harkaa cabuunaaf garuu ta'us immoo akka kana miti jechuudha. Wanta miindaa hamma kana immoo miindaa ji'a 1 fi waggaa 1 fi ji'a 2 nama dhorkachiisu miti jechuudha. Miini cabu amma barbaadatu ta'e batalee miini mana kana biyya kana keessatti baay'ee ergisidha jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf amma fedhe yoo ta'e miini isaanii baay'ee ergisidha. Wanta nama ajaa'ibu jechuudha.
makiinaa bottee jechuudha. Biyya kanatti birrii 4,000 dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha makiinaa botteen. Innaa miin isaanii baay'ee hirkisiidha. Wanta ammaa kana nama wanni jedhumti garuu isaan qabatatti namatti barbaadu jechuudha. Egaa maal godhan miica'oo kana keessa dabarsanii maal godhanii haala kana rakkisaa turanii tuummoo maal godhanii gara biraatti geessan jechuudha. Gara biraatti akka ishii gara biraa dabarsanii hojjechiisuudhaaf gara biraa geessan jechuudha. Egaa miica'oon kun ilaalaa obsitee hamma kana muluu guyyaa tokko to'anii hin jedhin waggaa tokkoo fi ji'a 2 kana hojjettee Waaqayyo immoo waan hunduma keessatti ati lafa jirtu keessatti yoo obsitee Waaqayyoon keetiin eeggattee rabbi kee uumaa kee yoo kadhattee wanta bira gahee ni jiru jechuudha. Garuu ati jarjartee akkuma dura jedhee wanta balaa hin taane ofirraan geessa yoo ta'e tokko bahanii alafaatti baduun hin jira. Ijoolleen keenya gabaayinaan amma sa'aatii kana akkasidha. Akkasuma uummataa keessatti illee murteessuun hin jira. Maaliif sababii ilaalcha maatii keellee ilaaltee sa'aatiitti hamma kanallee maatiin keellee maatiin ofillee nama amanuu dhiisuu waan danda'aniif jechuudha. Amma miica'oo tokko akkuma kana gara biyya keenya irratti kan isheen dhufte jechuudha. Biyya kanaa ji'a 1 fi torban 3 kan isheen hojjette jechuudha. Waggaa 1 fi ji'a 3. Waggaa 1 fi ji'a 3 hojjettee kaateetu akkuma kana ishee godhan jechuudha miica'oo kana. Gaafa kana maal gootiin maatiin achiitii birrii liqeeffatanii kan isaan ishee ergan jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf maatiin halkanii guyyaatti dabalu bilbilli ishee yeroo hundumaa banaadha miica'oon. Erga birrii si dhoowwatanii akkamitti bilbilli kee banaa ta'e jedhanii maatiin gaaffii akkasii dhiyeessaniif jechuudha. Ilaa bilbilli banaa ta'uu fi miindaa dhoowwachuun garaagarummaa qabaachuu nama hubachuu qabu ture. Egaa maatiin tokko nama hubatan akka waan isheen dhiiratti ergite yookaan akka waan isheen waan biraa gootetti akkasitti yaadan jechuudha. Gaafa kana maal goote miica'oon kun lafuma jirtu sunitti jarri miindaa dhoowwatan maatiin achiitii otuma isheen rakkattee miica'oon kun waan tokko taatellee namni ishee taqabbalu hin jiru jechuudha. Achii maal goote miica'oon kun manuma jirtu sun keessatti guloolisii dhufte jechuudha. Inni hin duute miica'oon kun jechuudha. Egaa kun maalirraan kan ka'e sababii hubannaa maatii irraan kan ka'e miica'oon kun otoo sa'aatii sanatti obsitee raattee kan hunda ofirra hin geessisu turte. Garuu miica'oon sun macarashaa irratti maal ta'e miindaa ishiillee kanfalamee fi reeffi ishee gara biyyaa ta'u waggaa 1 fi ji'a 3 sun miindaa ishee tokkoon reegamee fi sababii isheen itti of ajjeeftee hiriyoota isheetti waan himattee jirtuuf jechuudha. Miindaa ishiillee kanfalameef jechuudha. Egaa maal isin jechuu barbaadeetanii obsi maal akka ta'e jechuudha. Egaa miica'oon kun wanta miindaa isheedhaa kanfalamuuf jettee ilaalcha maatii isheerraan kan ka'e of ajjeeftee har'a kun jechuudha. Garuu ishee kanammoo yoo hubattan obsitee waan hundumayyuu dandeessee maatiin waan barbaada yoo jedhanii hundumayyuu dandeessee har'a kaashii ishee birrii meeqa fudhatteetti 10,000 ishee fudhatteetti jechuudha. Dhugaa waaqayyo dubbachuuf baay'ee waan nama gammachiisuu fi waan baay'ee namatti tolu jechuudha. Egaa kana keessatti obsi maal akka ta'e isheerraa barachuu dandeenya jechuudha. Ijoollee baay'ee ishee qofa miti. Ani amma viidiyoo 4ffaa mubee miidiyaa sun jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko dinqisiifadha jechuudha. Mubaarak Musammaatti aanee kan jiru mucaa sunidha. Dhugaa waaqa jiraata. Ijoollee baay'ee dafqa isaanii waggaa 15 waggaa 16 waggaa meeqa hojjetanii dafqa isaanii dhabaniif kan fuudhaaf jiru isadha jechuudha. Baay'ee tokko namatti tola mucaa suni waaqayyo mayyuu isaa eebbisu dhugaa rabbiiti. Gaafa akkasitti lammii kee gargaartee gaafa akkasitti obboloota kee gargaartee har'a lafa kanarratti namni hamma fedhetti gaarummaa yoo hojjette namni gaariidha isheen jedhu hamma barbaadisuu ta'e jechuudha. Maaliif mubeedhaan laala mubaarakii yoo laalle gaarummaa hojjeta. Shamarran biyya arabaa kana faana boohaa oola dhugaa dubbachuudhaaf. Egaa maal isin jechuu barbaadisi? Itoo gaarummaa namni gaarummaa ati namaaf gaarummaa oolte namni gaarummaa siif oola ta'ee silaa yeroo tokko gubeerratti hin duulan isin jechuu barbaadeetan. Innaa kanaafuu ati lafa jiraattu hundumatti yoo gaarummaa hojjette namarraa gaarummaa kee eeggate. Eenyurraa eeggachuu qabdare? Waaqa keerraa. Gaarummaa keetti har'a hojjettu lafa kanarratti waaqarraatii gaarummaa kee eeggachuu qabda jechuudha. Innaa kanaaf obboleessa kee dhugaa rabbii tokko baay'ee isaa ajaa'ibsiifadha jechuudha. Ani mucaa sun nan hordofan yeroo hundumaa TikTok isaa jechuudha. Yeroo baay'ee natti tola baqqaanaan dhugaa dubbachuuf mucaa sun jechuudha. Waaqayyo isaa eebbisu. Inna ijoolleen keenya biyyoota arabaa keessa jirru gaafa waan akkasii isin qunnamu dursitanii baqqaa gara biirootti himachuu qabdu. Ji'a 7 gaafa teessanii maal gochuu qabdu dursitanii rakkoo jiru sun rakkoo kana jettanii ifa baaftanii himachuu qabdu jechuudha. Gaafa suni furmaaniin argama. Karaa hundumaanuu namaa yoo itti deemanii furmaanni wanta dhabamuuf hin jiru jechuudha.
Kanaaf kana beekuun irra jiraata jechuudha. Haga dhaynee waan hin taane jireenya mataa keenya irratti murteessuu irra maal gochuu qabna? Namaan itti deemnee Waaqayyoon keenya uumaa keenya yoo kadhanne wanti nuti kadhanne hundumayyuu numa arganna waan ta'eef jechuudha. Ati lafa kamittuu sanyii facaaftee numa hammatta jechuudha. Hamaas ta'e gaarii sanyii harka keetiin facaaftee too naammattee naftu jechuudha. Waan na barbaade yoo ta'e. Kanaaf lafa jirrutti yoo Waaqayyoon uumaa keenya yoo kadhanne wanti nuti wanni jedhullee tokkollee hin jiru. Inni guddaan garuu iddoo jirru hundumatti maal qabaachuu qabna? Obsa qabaachuu qabna jechuudha. Obsa yoo qabaanne wanti lafa kanarratti hin danda'amin tokkollee hin jiru. Ati ilma namaa taate intala namaa taate obsa yoo qabaatte jennaani wanti ati hojjetiin hin jiru jechuudha. Garuu inni guddaan maal nama gaafachiisa? Obsa kutannoo nama gaafachiisa jechuudha. Obsaa fi kutannoo nama gaafachiisa. Ani eenyu gadi jettee ofii kee of jabeessu. Ofii keetii of jabeessitee ofii keetti ofitti amantummaa yoo qabaatte waan hundumaa mo'uu hin dandeessa jechuudha. Kanaaf ijoolleen keenya biyya Arabaa jirtanii waan guddaa akkasiin barattan mucoo kanarraa abdii guddaa qaba. Obsi maal akka ta'e, obsi riqicha ce'umsaa akka ta'e amma barbaade yoo ta'e fakkeenyaaf galaanni tokko yoo guute galaanni sun hamma barbaadillee yoo guute ati as yoo jiraatte galaanni kun si gidduu jira. Garuu ati ce'uuf yoo barbaadde hamma galaanni kun hir'atutti obsitee yoo eegde ce'uu dandeessa galaanicha. Garuu galaanichi kana guute kana immoo jechuudha. Ati obsa hin qabdu yoo ta'e dafee ce'a jettee yoo itti seente garuu nyaatamuu dandeessa. Nyaatamuu dandeessa. Isa sadaffaan immoo galaana kana anoo hin danda'u jettee dhiistee duubatti yoo deebites immoo bakka kaayyoo keessu yookaan isa ce'uudhaaf kaate sun hanqachuu dandeessa. Kanaafuu maal gochuu qabda? Obsuu qabda jechuudha. Jireenya jiraattu keessatti obsuu namarra jiraata jechuudha. Bakka eenyumaaf dhala namaaf obsi barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf kanarraa waan guddaa akka barattan abdii guddaan qaba. Akkasuma ijoolleen keenya mana akkasii keessa jirtanii jabaadhaatii Waaqayyoo keessaniin kadhadhaa. Of eeggannoo immoo cimaa taasisaa isiniin jechuun barbaada. Viidiyoo koo amma dhumaatti waan dhaggeeffattaniif galatoomaa isiniin jedha. Baay'een isin jaalladha. Baay'een isin kabaja. Eebbifamaa turtii gaarii naan qabaadhaa.